Namicha sijaaraa dhugu jaan hattuun mana isaan hattuu jaan. Sijaaraan faayidaa ni qabdii ee ni qabdii je. Faayidaan siidhaa maali jennaan namticha sijaaraa dhugu mana isaa hattuun hin hattuudha. Akkamitti jennaan halkan qufa'aa bulaami. Halkan qufa'aa bulaa bara. Namtichi hattichi gidaara irra taa'ami. Hogguu inni gadiin bu'a jedhu namtichi ni qufa. Hogguu inni agarre hattichi gad bu'uu fadhu aboo ni bunaa bu'e yogguu jedhan namtichi ni qufa. Osumaa hattichi gidaara irraan bu'in osumaan agarree na jarrinis qufa'uuti subiin azaanaaf irraa galee jechuu namtichi. Keessaafuu isin ayyoonni laala sijaaraan sa'a meeqa beektaa? Sijaaraa takka namtichi sa'a meeqa fixa? Daqiiquma 5 fixaami. Shiishaan immoo daqiiqa 15tti hin dhumu beeka. Daqiiqa 20tti hin dhumu. Kamtu irra nama godda? Kamtu irra nama godda? Ee shiishaa kana yoo takka harkaa qabde dhalaan qaamni sii waa akka qaama dhiiraa kana cunchaan qabdu humnallee hin qabdanii garuu immoo waan say takka yoo fuudhan dhalaan daqiiqa 20 ol harkisan jechuudha. Tanaafuu kamtu irra goddaama? Dhiira moo dhalaan? Ee tanumaafuu asumaaniin dabarsuu fadha kanallee. Tanaaf faayidaa sijaaraa qabdu jaanii lafa kaayan. Faayidaa shittoon qabdu jaanii lafa kaayan. Faayidaan isaan qaban maali jennaan namtichi sijaaraa dhugu huccuu tuuttaa jaanii huccuu ispoortii sanan bitatuu jaan irra hedduu. Maallaqni huccuu tuuttaa san ni hafaafii jaan. Kanaafaa faayidaadhaa jaan. Namtichi sijaaraa dhugu shittoon bitatuu jaan ammaas. Shittoo maaliif hin bitanne jennaan ifiifuu urgaawaadha ka. Roobni itti roobnaan faa daranuu urgaawaa beeka. Xiqqoma roobni itti itti fi jennaan. Kanaaf.